Faarfataan Daawit Girmaa naaf kadhadhaa jedhe. Akkas jechuun eegale. Yeroo hundumaa mata duree koo isa ta'e waa'ee wangeela mootummaa Waaqayyoo yeroon faarfadhutti mudannoowwan gurguddootu na mudataa oola. Diddiriirsuu baadhus maal jechuu akkan barbaade muraasa keessaniif dafee gala. Keessumattuu karaa inni ittiin warra dhalootumaan dheekkamsa Waaqayyoo jala galee ture firdii jalaa baasee ijoollee Waaqayyoo nu taasise kana yeroon yaadu jechoonni na dhokatu. Malan ittiin ibsuun dhaba. Akkan hin beekneen bara. Yeroon callisu obsuu na dhowwa. Yeroon dubbadhu immoo jechi koo ittiin gitu. Miixuu yaadaa guddaatu na qaba. Kana hundumaa keessa taa'ee yeroon dadhabaa ta'u koo amanu humni Hafuura Qulqulluu na guuta. Isan wallaale na barsiisa. Isa na dhokate immoo natti mul'isa. Jaalala guddaa keessan eenyummaa isaa naaf ibsa. Inni baramee dhumuu baatus garuu dhoksaa dubbii isaa naaf ibsa jechuu kooti. Yeroo akkasii kana faarfannaan afaan koo na guuta. Hinaaffaan daangaa hin qabnes yeroo akkasii na dhuunfata. Maaliif warri hidhamaniin waan gaarii akkasii kana dhabanii firdii bara baraaf yookaan abidda bara baraaf soora ta'u jedheen dhiphadha. Kanaaf akka ta'utti ogummaan ittiin dubbachuu danda'u kadhadheen karaa ifa ta'een fayyina kana labsa jechuudha. Egaa yoon isinitti dheeresse dhiifama jechaa dubbiin wangeelaa kun kan callisan akka hin taane irra deddeebiin isin yaadachiisa. Karaa isiniif gale hundumaan dhugaa kana dubbachuu hin dhiisinaa. Anis hamma dhumaatti dhaabbachuu akkan danda'uu fi dhugaa kana beekuutti akkan guddadhu naaf kadhadhaa. Ergaa kana waliif dabarsaa isiniin jenna. Egaan hordoftoota Gonfoo Miidiyaa dhaamsi Daawit Girmaa kun akka nuti kadhannuuf akka isa jajjabeessinuu fi akka isa bira dhaabbannudha. Yaadani nuu qoode kanarra dhaabbannee kan hubannu jechuudha. Kanaaf hordoftoota keenya nama hundumaa bira akka ga'uuf sheerii gochuu hin dagatinaa. Eebbifamaa isiniin jenna.